أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله درسين كينيا إني هدا كتاب أصول الثلاثة الرا mata duree nuti irra jirru darsii isaa 15ffaadhaan natti fakkaata. Waa'ee aslii lammaffaarra jirra. Sanarraa waa'ee soommanaarra jirra. Amantaan Islaamaa bakka sadii gurguddootti baasnee ilaallee, gurguddoo sadeen irraa Islaaminaa, iimaanaa fi ihsaana jenne. Sadeen sanarraa tokkoffaarratti waa'ee Islaaminaa ilaallee, shahaadaa lameen ilaallee, shahaadaa lameen irraa arkaana Islaamaa keessaa isa sadaffaarra jirra. ودليل الصيام، رجان صومن ورت، قوله تعالى، جتش ربي ألتئتي: يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربتي أمنتن، كتب عليكم الصيام، باتي صومنا، باتي رمضانا صومنون إسنرتي درقما قدامي، كما كتب، أكما درقما قدامي جرت، على الذين من قبلكم، warreen isiniin duraa irratti, Yahudaa, Nasaaraa, ummata isiniin dura dabre irratti akkuma dirqama godhametti, لعلكم تتقون، akka Rabbii sodaattanuuf jechuudha. Amma soommanni ummata Islaamaa qofaa miti. Soommanni kan dirqama godhamee ummata Islaamaa qofa osoo hin taane, ummata Nabi Muhammad qofa osoo hin taane, maaliif jennaan, warri duraas gaafa nabiyyiin isaanii jiranu, akkuma ammaan duratti yoo dhageessanii jiraattan yeroo tafsiira qaraannuu dubbannee turre. Ummanni asiin dura, ummanni Nabiyyullaa Isaas kan Nabiyyullaa Muusaa irratti amane, gaafa nabiyyii isaanii jiru, gaafa nabiyyii isaaniitti amananii, Nabi Muhammad dhufuun duratti kitaaba isaaniitti gaafa amanee jiru sanatti isaanis Muslima jedhaman. Laakiin garuu gaafa eega Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamee booda isaanoo maal jedhaman? Yoo Nabi Muhammaditti amanan Islaama jedhaman. Yoo Nabi Muhammaditti hin amanin Islaaminaa hin jedhamanu, kaafira jedhaman. Kanaafuu soommanni isaan sanirrattis dirqama godhamee jira. Laakiin soommanni isaanii akkaataa keenya, akkaataa itti soommananu keessatti haa yoo wal dhabellee, soommanni isaan irrattis dirqamaa jechuudha. Akkasi. ودليل الحج، arkaana Islaaminaa irraa inni shanaffaan isa kan. Ragaan hajjiidhaa قوله تعالى، jecha Rabbii ol ta'eeti. ولله، ilma namaa irratti, ilma Rabbiif tahaadha، على الناس، ilma namaa irratti، حج البيت، mana Rabbiidhaa qasada dhaqanii, mana Rabbii dhaqanii hajjii godhuun، من استطاع، namni danda'e، إليه، gara Kacbaa sana, gara mana Rabbii baytii sana dhaqanii hajjii godhuudhaaf namni danda'e، سبيلا، jiha karaatiin. Istixaa'aan kun ulamaa'iin wayita dubbatan akkaataa lama. Istixaa'aan akkaataa lama dandeettiin kun. Kanas waa'ee kanaas dubbannee turre amma duratti. Istixaa'aan akkaataa lamatti jira. Akkaataa lameen keessaa tokkoffaan galaa kee argachuudha. Waan ittiin dhaxxu san argatudha. Inni lammaffaan dandeettii qabaatu. Dandeettii qabaatu, horii qabaatudha. Laakiin bakka kanatti ulamaa'ii wayita adda baasanuu, dandeettii horii qabaattee yoo dandeettii hin qabnee fi dandeettii qabaattee yoo horii hin qabne garagaratti ilaalan. Yoo fakkeenyaaf dandeettii ni qabda, deemuudhaaf jabaadha. Laakiin qabeenya ittiin deemtu sana hin qabdu. Gaafa sana uzrii qabda. Laakiin immoo jedhan, yoonii fi dandeettii hin qabdu, horii immoo dhaxxu ni qabda. Gaafa sana hoo akkam tahaa? Isa kana irratti bakki kuni, yoo ofii dhaquu hin dandeenye, horii qabaattee nama ofirraa bakka buusuu qabdaa jedhan. ومن كفر، namni kafre, waajibinnaa hajjiitti namni kafre، فإن الله، Rabbiin، غني، dureessa، عن العالمين، caalamtoota hundarraahu Rabbiin dureessa. Ati Rabbitti kafruudhaaf Rabbi irraa hin hir'istu, itti amanuudhaaf Rabbi irraa waan dabaltu jechuudha. Laakiin yoonii fi dirqama Rabbii kan fudhattu taate mataa keetiif. المرتبة الثانية، Islaaminaa bakka saditti baasne, tokkoffaan Islaaminaadha, inni lammaffaan iimaana. Waa'ee iimaanarra jirra hamma. Iimaana jechuun. Rabbitti amanuudha. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhiri wa bil qadari khayrihi wa sharrihi jahan sanatti amanuudha. Laakiin iimaanni ni dabala, ni irrisa. Bakka kana sirritti hubadhaa. Bakka kana bakki firqaaleen garagaraa, firqaaleen baay'ee wal dhabanii bakka kana. Amma fakkeenyaaf bakka kanatti warra iimaanni akka ahlu sunnaa wal jama'aa biratti, nu biratti, nuti ahlu sunnaa wal jama'aa biratti iimaanni ni dabalat. Iimaana jechuun qalbiidhaan yaaduu, arrabaan dubbatuu, hojiidhaan argamsiisuu. Isa kana. Ammas maasiyaa yoo hojjette, xaa'aa Rabbii hojjechuudhaan iimaanni siif dabalata. Maasiyaa hojjechuudhaan iimaanni sirraa irrata. Isa kana. Gariin immoo maal jedhan? Iimaanni beekuudhuma qofa jedhan. Fakkeenyaaf akka Jahmiyyaa yoo fudhanne, iimaana jechuun maarifaadhuma, beekuudhuma qofa. Maarufaa beekuudhuma qofa. Ati Rabbiin qalbiidhaan beeynaan iimaana ni jedhamta. Bakka kanatti hoo maal ta'e ree? Jara sana biratti iimaanni eega akkas ta'e, namni fakkeenyaaf Fir'aawnaanis akka Rabbiin jiru tokkicha ta'e ni beeka. Gaafa kanas akkas jechuun maal? Namni Fir'aawnaanis ammoo namni Fir'aawnaa hin ta'inis akka Abuu Jaalis hundi isaaniitu qalbiin Rabbii ni beekan. Islaamninis tokko ta'uu walitti fidan. Hin ta'u bakki kuni. Iimaanni dirqama jechaan, qalbiidhaan, xaa'aa Rabbiitiin dabalate, maasiyaadhaan kan hir'atu iimaana jechuun akkana. Qawluun billisaan, i'tiqaadun bil qalbi wa qawluun bil lisaan wa nutqun bil lisaan wa amalun bil jawaarih yaziidu bil xaa'a wa yanqusu bil ma'aasi. Iimaanni akkasii jechuu. Aaya, bakka kana amma fakkeenyaaf khawaarijaa haa fudhannu. Khawaarijaan namni wanjala gurguddaa yoonii fi hojjete jedhan, wanjala gurguddaa yoo hojjete iimaana keessaa achi baha, hin kafraa. Iimaana keessaa achi bahee kafra jedhan. Aakhiraattoo azaaba keessatti waara. Mu'tazilaa warra jedhanutu jiran. Namni maasiyaa gurguddaa yoo hojjete kaafiras miti, islaamas miti. Yeddu lameenuma kanatti waan jiru wahiiti. Aakiraa keessatti hoo akkuma immoo kawaarijaa sanaa azaaba keessatti waaraa jedhan. Laakiin nu biratti iimaanni namni wanjala gurguddaa yoo hojjetes iimaanni isaa ni irrata malee inni kafra hin jennu jennaan. Kana iimaanni sirritti hubadha. Wahuwa iimaana jechuu iimaanni bid'un wa sab'uuna shu'batan, damee 70 wahi qaba. A'laaha irra gararreen iimaanaa qawlu laa ilaaha illallah, jecha laa ilaaha illallah jechuuti. Laa ilaaha illallaan irra gararree iimaanarraa isa tokko. Wa adnaaha irra jale, irra gadeen isaa, irraa jaleen isaa imaaqatul adhaa cinqii kaasuudha ani xariiqi karaarraa jechuudha. Irra gadeen iimaanaadhaa jechuudha. Irra galeen hojii iimaanaadhaa waan hamaa azaa nama cinquu karaarraa kaasuu san. Wal hayaa'u hayaan, qaanfiin shucbatun damee minal iimaan iimaanarraa ta'e. Qaanfiin asii kun qaanfii ilma namaa biratti moo kan Rabbi biraati? Qaanfii Rabbirraa kan qaanfattu, ilma namaa qofaa miti. Irra jaalaan isaadha qaanfii Rabbii keetirraa qaanfattu jechuudha. Rabbirraa qaanfattee, Rabbii yeellaatee wanjala hojjechuu kan dhiiftu. Maaliif ilma namaarraa yoo yeellaateetuma yeroo ilma namaa biratti khayrii hojjettee, yeroo achi nama biraa dahattee dhokatte immoo yooniif kan hamtuu hojjete ta'e, kuni iimaanaa miti jechuudha. Sodaa namaati malee. Kanaafuu qaanfiin caalaan isaa kan nama birattis qaanfii yoo jedhame, laakiin caalaan kabajaan hayaan kan Rabbii keetirraa qaanfattee hamtuu dhiistee xaa'aa isaa hojjettu. Wa arkaanuhu arkaanni iimaanaa sittatun jaha. Rukniin iimaanaa, masaratiin iimaanni irratti ijaaramu jaha. An tu'mina billaah ati Rabbitti amanuu. Rabbitti akka kamii amanan? Rabbitti amanuu jechuun asmaa'a isaa, tawhiid al-uluhiyyaa, tawhiid al-rububiyyaa, tawhiid al-asmaa'i wa sifaati, sadeen kanaan Rabbitti amanuudha. Akka usuula jalqaba darsii duraa irratti barattane sanatti keessa deemanii waan duraan dabarsine irra hin deebinu waan ta'eef. Wa malaa'ikatihi malaa'ikaa isaatti amanuu. Malaa'ikaa isaatti amanuu jechuun. Malaayikaan isaan gabroota Rabbiiti, nuurarraa uumamanii waan Rabbiin hojjedhi jedhetti hojjetanii waan Rabbiin dhorkerraa kan dhorkaman. Yeroo tokkollee Rabbii isaanii hin kallafanu malaayikaa jechuun nama akkasiiti. Wa kutubihi, kitaaba isaatti amanuudha. Kitaaba isaatti amanuu jechuun akkami? Rabbiin kitaabonni gurguddaan kan Rabbiin buuse anbiyoota isaa irratti kitaaba gurguddaa afur, Tawraat, Injiil, Zabuur, Furqaan, jara kana. Furqaan kan keenya kan Nabi Muhammad irratti buufame. Zabuur Nabiyyullaa Daawud alayhi salaam isarratti buufame. Injiil Nabiyyullaa Isaa, Tawraat Nabiyyullaa Muusaa irratti kan buufame jechuudha. Haaya. Amma gaa bakka kanatti keenyallee fakkeenyaaf Zabuur akka jijjiirame Allahu aalam, Rabbi beekaa. Furqaan hin jijjiiramne, keenya nurka jira. Tawraatii fi Injiil ni jiranii, yeroo ammaa kana ni jiranii. Bakka kana Wangeelaa fi Macaafa Qulqulluu Wangeela kan jedhanu kunoo kitaaba sanii Tawraatii fi Injiilii? La, Tawraatii fi Injiil sanii miti. Maaliif jennaan jijjiiranii fixanii jiran. Jijjiiranii fixanii jiran. Injiil jedhama malee Macaafa Qulqulluu hin jedhamu. Tawraat Wangeela hin jedhamu. Wangeelaa fi Macaafa Qulqulluu wanni jedhamu wahii isa sanii miti. Tawraatii fi Injiilii miti. Yooniif kan jiraatu ta'e illee irra guddaan isaa jijjiiramee dhumeera jechuudha. Kanaafuu Wangeellinii fi Macaafa Qulqulluu kan jedhamu Tawraatii fi Injiil jennee itti amanuu hin dandeenyu. Maaliif jennaan jijjiiranii waan kitaaba Rabbii jijjiiraniif. Wa rusulii, ergamoota isaatti amanuu, ergamoota Rabbiitti amanuu. Ergamoota Rabbiitti amanuu jechuun isaan ergamoota Rabbiiti, gabroota Rabbiiti. Isaas haa ta'u Nabi Muhammad, hundi isaaniitu gabroota Rabbiiti. Rusultoonni, ambiyoonni ergamoota Rabbiiti. Isaan waan Rabbiin fidan keessatti wahyiidhaan fidan, dhuga dubbatoodha, ni dhugoomfaman nabiyyoota hundatti. Nabiyyoonni akka jirutti akka jumlaatti itti amanna. Laakiin akka khaasiitti immoo waan inni jedhe hunda kan fudhannee waan inni irraa dhorke hunda dhorkamnu nabiyyi keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wal yawmil aakhir, guyyaa aakhiraatti amanuu. Guyyaan aakhiraa ni jira. Guyyaan aakhiraa ni jira. Ni dhufa. Addunyaa irraa eega duune kaafamnee qoratamnee, immaa jannat wa immaa azaaba, Rabbiin azaaba nun geessinii kara sana deemna. Guyyaan aakiraa ni jira, itti amanu. Wal qadari, qadaratti amanu, khayrihi, khayrii isaatis, wa sharrihi, sharri isaatis itti amanu. Maaliif jennaan amma gaa bakka kana bakki jabaan qadaratti amanu. Qadarri khayrii isaatis sharri isaatis, laakiin qadara keessa sharri ni jiraahi. Qadara keessa bakki hubachuu qabdan bakka kana. Qadara keessa khayriin ni jira, sharriinis ni jira. Sharriin kunoo akkami? Sharriin wanni Rabbiin namaa dabarse sharriidhaahii? Laa, gama keenya ilaaluudhaan, nisbaa gama keenya ilaaluutiin sharrii nutti ta'e malee gama Rabbiitii sharrii miti. Maaliif jennaan washarru laysa ilayka jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rabbi, hamtuun gama keetti hin hirkifamu jedhan. Rabbiin qadara keessatti wanni nutti sharrii fokkaatu sun hikmaa wahiitiif Rabbiin godhe malee sharrummaa miti. Sharri kan jedhamu gama ilma namaa ilaaluutiin sharrii ta'e malee gama Rabbiitiin sharrii miti qadarrii jechuu. Hundi isaatu hikmaadhaaf Rabbiin godha jechuu. Waa hundinuu qadaraan jira. Kan nuti teenyu, kan nuti haasofnu, hattaa deemii kottuu nyaadhu dhugiin illee qadara keessatti dabree jira. Wanni qadara keessatti nama bira kote naman tuqu. Wanni qadaratti sii dabre si bira hin dabru. Kana beekuun barbaachisaadha jechuudha. Ayyee, olofaa kitaaba. والدليل رجان على هذه الأركان الستة، rukniilee jahan kanarratti, ruknee masrata yookaan ruknii arkaan iimaanaa jahan kanarratti ragaan Qur'aana Rabbii irraa qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol ta'eeti. Laysal birra, toltuu hin taane, an tuwallu, isin garagalchuun, qibala wujuuhakum, fuula keessan, qibala al-mashriq, gama bahaa, wal maghrib, gama dhihaatti garagalchuu. Sababaan kanaa wayita Rabbi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Makkaan keessatti Kaabaatti garagaleen salaataa, Madiinatti gaafa godaananu baatii 16 yookaan 17 gama Baytul Maqdisitti garagalanii salaataa turan. Nabi Muhammad "Yaa Rabbi, yoo mana garagalchita gara Kaabaatti?" jedhee kadhataa ture. Kajeelaa turraan Rabbiin "Fuula kee gara Kaabaatti garagalchi" jedheen. Jennaan isaan immoo maal jedhaniin? Nuti mushrikni Yahudaan isaan keessaa namni tokko Yahudaan gara eessaatti garagalan? Bahatti garagalanii salaatan. Nasaaraan immoo gara dhihaatti garagalanii salaatan. Jennaan karaan keenyatu caala waan adda addaa jennaan Rabbiin Qur'aana buusee fuula keessan gama bahaa gara magribaatti garagalchuu miti khayrii kan jedhan. Walaakinnal birra garuu toltuu kan jedhamu man aamana billaah nama Rabbitti amane. Toltuu kan jedhamu toltuu nama Rabbitti amanee wal yawmil aakhir kan guyyaa aakhiraatti amanee wal malaa'ika malaa'ikaatti illee kan amane wal kitaab kitaabatti illee kan amane wal nabiyyiin nabiyyootatti illee kan amane toltuu jechuun isa kana. Toltuu jechuun iimaana jahan kana qabaatuutu toltuudha jedhama malee bahaa fi mashriqatti garagaluu isan jettanu sanaa miti jedhan. Aaya. Wadaliilul qadar ragaan qadara irratti qawluhu ta'aala jecha Rabbii ol ta'eeti. Innaa kulla shay'in nuti jedha Rabbiin kulla shay'in waa hundaahu khalaqnaahu isa ni uumne biqadarin qadaraan uumne waa hundaahu qadaraan uumne malee wanni har'a jalqabamee har'a wahii godhamu tokko hin jiru. Qadariyyaa jennaan firqaa wahii jiran maal jedhan qadarri gonkuma hin jiru al-amru unuf wanni hundinuu hamuma hojjetamuu jira. Amuma ka'ee argamuu jira malee wanni qadaraan wanni kun akkana ta'aa jedhee dabre wahii hin jiru jedhan laakiin firqaa jal'oodha jarra akkasii sun wanni hundinuu azalitti Rabbiin dabarsee waan Rabbiin qadaratti nuu dabarsee hundi isaatu har'a hojiirra oolu jira jechuudha. Kanaafuu darsiin keenya kanarraa kanumaan raawwata. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin. Namni gaafii qabda yoo jiraattan. Ayyee. Abdulkarim. Abdulkarim maayikii banadhu.